Sinan jedhaa jiru. Waan abiigoo. Kaameraa tursiisi gashii yookaan. Irra Sorry bakka miidhaa oduu naaf hin barbaachisu. Waan dhaamne hundumaa. Waan hundumaa. Beeksisa jaallaan jedhu waan afaan isin goonsufanii waan nagoota sama dhiyeessisu. Kafuunee uummata qashtii akkam jirtu nagaa keessanii annagaa kudha galata rabbi egaa irraa wayifanis bira dhufee egaa haala abiiguun itti jiru beektu gaafii jaalalaanaa dhiyeessee ture waan hundumaa isaa argitaniittu jedhee yaada. Egaa nama tokko duwwaadha kan hin jaallachuu danda'u deebinan isaaf deebisellee waa hunda isaa daawwattaniirtu garuu mucichi baqa xiiqidhuma keessa kan inni galaa jiru miidhamaafaadha kan inni jiru hiriyaasaa faanallee kaameeraamaaniinsaa hiriyaasaadha isa faanallee inni bilbilaa bilbilee wanuma siireesiidha wantichi wal arginee qaaman haasofneerra waa hedduu natti bakka mucaan haala gaariirra hin jiru hedduma miidhamaa jiraan. Ani immoo sababa kiyyaan namni tokko akkuma miidhamu hin barbaadu jira miti waan jiru qaamumaan isa argee isa hubachiisuun barbaada yoo naa hubatu ta'e. Uummanni gaafii hedduuti kan inni naa dhiyeessaa jiru. Ijoolleen baay'een jaalala dhugaa hin dhiibinii waa hedduu jetti namni tokko nama tokko kan inni jaallachuu danda'u anis innaa hubachuu qabdan jechaadha. Ani namaana jaallatanii maalii itti kan inni jechaa jiru. Jaalallee qabaanii abiiguun kana beekaa jaalalleen koo immoo hiriyaasaadha waliin guddatanii wal beeku maatiin isaaniillee waliin firoomuu hin oolan isa sana osoo beekuu kan inni dhufee gaafii jaalalaanaa dhiyeesse kana waa kanaa beektu isinii sanaa fi kan inni kana gochaa jiru irra caalatti immoo hiriyaan qaba akka hiriyaan qaba nama jaalladhuun qaba nama biraa aksatti gochuu hin danda'u isinii kana miti. Wanni biraammoo wanni na sodaachise kana duraa argitanitti yoo ta'e mana dhufee obboleessi koorree badaa gadi fageessee wantichi osoo hin hubatiin miiraa keessa galee iyyaa haja turreef reebee ture. Ammas mucichi koondishinii akkasiidhuma keessa kan jiru yoo ta'e akka hiriyaan isaanitti meetti deebi'ee ni dhufa taanaan meebii wanni dhalachuu danda'u maal akka ta'e iyyuu hin beeku anumayyuu manaa na baasuu danda'u ija kanaatiin jechaadha. So waan jiru argee osoo itti meenatti tola irra caalatti immoo jaalallee qaba jedhanii kan mucaa kanaan jaalalaan itti dhiyaachuu dideef miti. Solaan faanas haalli nuti amma irra jiru it's not good jechuun argaa jirtu laayivii irrattis waan inni muramee kan na bira ga'u jiru badaa walitti dubbachuu waan illee amma soolee faana jechaadha. Sababuma kanaan na deebii qubsaan allaattu waan akkasii soolanitti odeesseen keessan jechaadha. Ani deebii qubsaa laachuu dhiisee waan akkasii miti akkamitti hiriyaa koo faana akka taati midhaan isa dhufi hiriyaa kooti jedhee kan wal barsiisan soolan mataa isaatiidha. Isinii kana miti wal argaa viidiyoo waliin hojjedhaa kan jedhee isuma eeyyamuma isaatiidha. Garuu ani dhimma jaalalaatti dhufa mucaa kana jaalalatu narraa qaba jedhee waanuma yaade tokko iyyuu hin qabu. Isinii kana miti. So haala jiru kallattiidhaan arra mucaa kana argee waan jiru beeksisanii hubachiisanii naa hubata yoo ta'e naa hubati namni tokko ani sababa kiyyaan akka miidhamu hin barbaadu jireenya kiyyas akka jeeqamu hin barbaadu jaalallee hin qabu miti jaalallee kiyya isaan faan nagaa ta'uu hin barbaadu sababa kiyyaan isaan lamaan illee akka walitti bu'an hin barbaadu. So waan kana hubachiisuun barbaade har'a mee bilbillee fi yoo bilbilan irraa kaasa ta'e walumaan arginee waanuma inni jedhullee walumaan dhageenya jechaadha. Mee nan bilbilaafi. Mee ilaalla kaa'uun irraa kaasa ta'e osoo kaasee garuu hedduun gammada dhugaa. Rakkoo nuti kun furamuu qabaarra. Waa tokkotu ta'eef immoo gaabbiidhuma keessaa hin ba'u. Isinii kana miti yaa maara. Gubanne bara nan kaasu. የደወሉላቸው ደንበኛ መስመር ስለተያዘ Argaa binti narratti cufaara. sorry, the subscriber you have dialed is now busy. Narratti kan inni cufaaru akkamitti akkan isaa arguu danda'ullee hin beeku. Meeruma deebinee yaallatu. Sababni isaa sama mucaan kun har'a argee waa ittiin himu yoo ta'e hin beeksisneen yoo ta'e hin hubachiisneen yoo ta'e haala amma ani keessa jiru itti cimaatti kan deemu. Inni illee jireenyi isaa jeeqamaan illee jireenyi koo jeeqamaan ulachanu osoo waa tokko irra hin ga'iin
akkasumatti lafarratti warra hafu taana jechaadha. So sababa kiyyaan immoo ani jireenya isaa akka jeeqamu hin barbaadu. Kanaafuu rabbi na gargaaree osoo narra haala jiru hunda hubachiisee ni natti tola. Cufaara, irratti cufaara. Mee teekstii yaalla, mee teekstii ergeefi yookaan naa deebisu ta'u immoo allaadha. Mee haa eegnu daqiiqaa muraasa yoo kan naa deebisu ta'e I wish har'a akka wanni hundumti furamee na dhageef na dhaga'u baatee irree hin beeku dhugaa waaqaa dubbachuuf jechuun bakka haaluma jiru waanuma jiru hunda isaa itti himee yoo rabbi garaa na laaffisee qalbii isaa isa duraa deebisee heddumata akkanatti tola. Isan ta'u taanaan garuu anattis isattis haalli jiru cimaa deemachaadha. Waa lama dhabduun ta'aa jiran isinii gala miti. So rabbi kadhadhaan akka kaasu. Hello. Hello. Nagara? Akkamiin badde? Har'a silkii koo bilookii jala baastee na dawwalta? Egaa haasawuu qabna eenii si bilbilaa rammaa. Jechuun dubbachuu qabna bakka akkuma nama baratee tokkotti seernaan teenye. Habiigu amma dubbii osoo hin taane bakka waan wal hubachiisuu qabna waan wal hubachiisuu qabnu si faana taa'ee haasawuun barbaadan si mijata ta'ee osoo mana fa'aa dhuftee natti tola. Maal jechuudha? Nan du'uun dide jechaan maal jechuudha? Beeka mabiigo dhugaa waaqaa beeka wallaaleen mitisa. Nan beeka dhugaa waaqaa. Nan beekan isa wallaalee miti amma waa'ee dhuma isaa teenyaa haasofnu elikoo si bilbilee dandeessi ta'ee osoo mana dhuftee natti tolu. Dhugaadha ignoorsi godheera amma garuu si hubadheeni kunoota teenyee haasofnaa waan jiru dubbannee rakkoo keenya solvi goonadha kan inni jechaa jiru. Si danda'amee osoo na argite amma tana amma osoo na argite dubbannee teenyee akkuma nama barateetitti waan jiru furree natti tola. Jechuun waan yaadde ta'een beekarra amma kana ta'ee odeetti na waan ta'ee jira maal jechuun waan jechuun viidiyo poosoo miti bagan poosoo jiru. Gaara malee na poosoo taanti dhumma na dhaabee liqidee jechuudha. Waliin arginu abiigoo eessarta? Ani bakka hojii. Na arguun dandeessu ana? Ani barbaadde dhumma garaa irraa dhugaa rabbii jettiti. Dhugaa rabbii teenyituma bakka si faanuma taa'ee haasa'uun barbaade waan tokko dubbachuu qabna si galee. Dhugaa rabbii jetti. Dhugaa rabbii? Tole ishee kottu safarma deema. Milkoofne guys. Milkoofne nan dhufa naannoo safara keessaniidha. Garuu bakka dhugaa rabbii jedhii dhuguma na arguu barbaadde waan akkasii haalli inni jedhu bakka waanuma jira miti isa accept gochuu barbaade isa beellame faadha kan itti fakkaachaa jiru akka yaada kootti jechaadha miti akkas jedhee yaada jechuun ani amma miirrumti mucaa kana akka miidhamu barbaadu tokkoffaa sinii gala miti osoo na hubatee bakka nagumaan fayyumaan akkuma duratti waliin kolfinee taphannu sanatti bifa obbolummaati waliin kolfinee taphannee natti tola dhugaa waaqa osuma miidhamuu baate jechaadha sinii gala miti
Soo kana wanni jiru mee yoo dhufetti immoo waan jiru olaallaka. Bilbilaara. Hello. Oh. Naannoo keenya irraa dhufte? Kamera mana? Kamera. Kamera. Nagaan hin gaafatu fayyaadha. Maal dari jechuun ko kaameraa. Maal rakkoo maal qaba kaameraa matiyyuu kaameraa qabattee dhuftanii? Nama maal barbaachisa? Haaraan mana Manatti dubbannaa kooti. dhugaa rabbii manatti seena. Jechuun kaameraa dhiisatti cufii isin. Rakkoo hin qabu waan hin cufuuf tokko hin qabu. Ati gaafa kaameraa fiddee dhuftan akkasitti gaafii si dhiyeesseera. Rakkoo qaba kaameraan jiraachisa waan dhokatu qabnaan. Dhugaa mana haasofsiisuu Waan dhokatu qabna ani fati waan dhokatu qabna kallattiidhumaan uummatuma fuulduratti miti waan jejjette kan jechaa baate waan koo haaraan qabuun kun. Kaameraan dhokatus jiraatus wanni nuti dubbannu suma amma dubbannu kana kaameraa boodas kaameraa duras siqalamti. Kanaafuu akka nama jira. Naa jechuun gosa sana viidiyoo sana postotee fi isa barbaachaadha kana. Isaaf miti dhugaa waaqa lafaa isaaf miti ba. Isaaf miti waanuman si hubachiisu hin qaba. Dhufeeti gurba siin dhagamu kun. Mucaa dhiisi maaf akka sittaati. Siinan jedhaa jiru. Waan abiigoo. Kaameraa cufsiisi gashii yookaan. Irra laabii. Rakkoo maal qaba kaameraan ani gaafa ati kaameraa fiddee dhuftu maaliif jedhee si gaafadheeraan ani si gaafadheen. Naa dhufe kaameraa akkasitti moo dhiira taate intinii kee argisiista. Akkamitti suura. Uummata naannaa barbaadde taanaan kaameraan maaf barbaachisa? Abiigoo rakkoo qaba ati na barbaannan immoo intinii ati yuutuubii dhaaf iyyuu dhaban viidiyoo waraabaa baate dhuguma na barbaadda taanaan jechuun maal jechuudha? Dubbadhu maal jechuudha? Kaameraa nuti jiraachuu isaa maaf si jeeqasicha mara. Waan atuu waan dhokatu hin qabdu atuu kaameraa daqqantee waa hedduu dubbachaa baate anarra kaameraa qabaachuun koo wanti si jeeqeen akkamitti si jeeqan? Jechuun kun maal barbaacha waraabde? Rakkoo qabaadha waanuma barbaanne yoo waraabne ani fatama rakkoo qaba. Rakkoo qaba meenatti. Seenii fi naasuuf naamu. Haara gara manaatti seenu. Maaliif seenu? Seenu. Humtuu mana hin jiru seenii naasuuf. Dhugaa waaqa namni tokko mana hin jiru. Kanaaf situ waan sitti meera mana keessan hin seenu. Ani safara keessan dhufuu yoo dukaanitti. Na akkasitti akka daa'imaa urufarra dhaabbannee dubbannaa reeyoon namatti dubbanna. Akkasitti walii wajjin isaanii bati. Wanta odeessuun asumatti odeessina malee nu gara manaatti. Asuma karaa irratti. Maal jedheen seenu? Engadda namoonni safara. Humtuu mana hin jiru namni tokko mana hin jiru. Haa jiraatan adii sana sooreen isaan beekan. Rakkoo humtuu hin jiru namni dhufu hin jiru amma dhufan si jammar. Wanta odeessuu dandeenya wanta furuu dandeenya asitti odeessinu. Cinaa wayii dhaabannu cila mana seentuu karaa qixxee jirra. Naannoo sana. Deemu. Dagalgala maal akka ta'aa turte si argina. Laayivii irratti ignooruu na gootin abaastee miti. Laayivii irratti waa'ee ignooruu gochuu, waa'ee walii gochuu, waa'ee wal cimtuu kan ishee galanti. Nuti bakka dargaggooleedha. Si gala miti ana malee dubartii kumaatama jiru biyya kana keessa. Kan waaqni filafni jechaadha. Si gala miti. Dhimma kootiif jettee akkati jeeqamtuun barbaadu akkati waa taatuun barbaadu miidhawuma eenyutuun barbaadu dhugaa waaqa lafaa dubbachuuf jecha kan rabbi na argu. Ati immoo balleessa guddaa qabdaan jecha mara balleessi kee kana sanii jechuudhaaf iyyuu nu ulfaatan beektaa jirte ani hiriyaan qabaadha. Hiriyaa kiyya san immoo nan jaalladha. Ofiyyuu akka isaan hin jaalladhu ittiin jaalladha. Ofii kootiyyuu anaan sooretti of jechaadha. Ofirra nama jaallachuu dandeessaa ammati. An ofirra iyyuu san jaalladha. Siigala miti. Hiriyaan kiyya immoo hiriyaa keedha. Waliin guddattan maatiin keessan walitti firooma qaba.
Sigala miti. Gidduutti walitti bu'iinsi xiqqoon uumamna jettee gidduu galtee gaafii jaalalaa naaf dhiyeessuun ani humnuma akkamii dafiratiidhuma akkamiitiyyuu akka qabdu naa galuu dide dhugaa waaqaa lafa ati walitti nu araarsuu qabdaa. Osumayyuu na jaallattee haga fedhe na jaalladhuutu iyyuu du'i. Akkamitti ati soolaniin osuma jiru osuma hiciitii isaa waa hedduu sitti matu inni si faana mari'achaa ture miti isa jala garagaltee jaalala kun osuma raatte juusii wayyaa isa jala garagaltee isa gantee ana faana ta'uu yaaduu keerra jechaadha. Sigala miti soo ani hiriyaa kee faana illee dubbadheera. Sigala miti kanaafidha kan inni har'a si beellamee dhuftee bakka bifa tasgabbaa ta'een si faana dubbadhee rakkoo jiru furuu barbaade. Sigala miti boroo sababa kiyyaan wayii taate aniyyuu dhiifama ofiin godhu ofii kootiif soo nuti nama barateedha wal dhaga'uu dandeenya ati dargaggeessaa miidhagaa kana dubartii akka wayiila kan na caala miidhagdu kan amma bakka akkamsiin jedhu kan waa hunda ishee ulaagaati barbaaddu hunda guutte meeqaatama jirtu. So ani sababa keetiin tokkofa jireenya koo jeeqamaa jira argaa jirta waan sola faana waan ta'aa jiru amma sigala miti lama dhabduudha kan inni ta'aa jiru. So yoo na hubatte ta'e na hubattu aniifata akkuma duratti bifa obbolummaati. Solan anaafsii kan wal nu barsiise ko hiriyaa koodha waliin guddanne firoomayyuu qabna. Viidiyoo si faana hojjedhu jedhee gaafa na eeyyamsisu ko guddaa meezoo ko waanuma akkasii natti jijjiiramaa naganaadhe ko waan yaada hin qabu solan gowwaadha. Miskiinumadha bakka. Sigala miti hojjedhu argii faana hojjedhu rakkoo maal qaba mucaa biyyaadha hiriyaa koodha. Waliin hojjedha waliin guddadhaa jedheeti kan naa eeyyam kan waaqniif lafti beeku jecha sigala miti sana booda kan inni faana viidiyoo hojjechuu jalqabe garuu ati maal goote aniif soolaan gidduutti wanti taate uumamnaan xiqquma takka osuman turii fuutee jaalala kee maraadhe maal jettee sayyuu gadhiista yuutuub irratti jechaadha. So akkuma siin jedhe dubartiin kan na caaltu meeqa jira ati mucaa bareedaa amalli keerree bareeda dhugaa waaqaa lafa'anii. Abii goofaan nyaadheera dhugeera waa hedduu waliin dabarsineerra waliin irree dubbanneerra amalli isaa akkamiin hin jedhu hedduma bareedadha bakka akkuma bifa isaa kana amalli isaas ba'e hedduma bakka nama gaariiti. So dubartiin siin feene hin jirtu kumaataman si fedha miti si jireenya laphee kee jecha laphee kee keessaa naanna baasti onnee kee keessaa naanna baasti nama haara fiddoo laachuu jalqaba. Indeen aniifati akka obbolootatti akka hiriyootatti akkuma jalqabaa sanitti waliin itti fufnee hojjaawwan hojjechuu qabnullee waliin hojjechuu ni dandeenyaadha kan inni jedhu malee inni ammatti ta'aa jirtu kun faayidaa hin qabu anillee tole isin jechuu hin danda'u keessi kootis naannoo eeyyamu fedhas hin qabu sin jammata osumaaniif soolan iyyuu waliin hin taanu ta'ee hin barbaadu bakka ani sigala miti soo akkasitti fudhadhu akkasitti yaade kanadha kan inni isin jechuu barbaade osoo na hubatte bakka har'a wanni kun furamee gargar baanee uummanni kunis gaafii isaatiif deebii argate natti tola. Waan jettu qabda? Sorry, duraanis beekta gaafa wal arginu nuti. Waan haala jiru hundumaa waan duma beekta. Waan duma sachu wanta kun soba dubbadhu sin qabu. Ani soolee jala deebuu naamsa jedhu waan soolee jala deebuun qabu. Si galamti. Soolan mataa isaa nam tokko ani nam tokko. Si galamti. Hiriyaa kee nam soola. Anna hiriyaa koo ani ko wanta ni amma waan gidduu galu jaalalan siif qabu ibsachuun. Inni waa'ee koo sitti odeessaan baane soola keessan hagam akkana jaallatu sitti maan baane. Rakkoo wannu irra ga'ee akkamitti akka wal arguu dadhabne maal irraa akka jiru taasitti nimneen. Ani akkoo sanatti muusaa miti mokkoon. Natti muusaan waan dhumaa nan beeka. Yaa kee isa hicciitii isaa hunda baasee sitti immoo jala garagaltee akkana gochuun normaal jettee yaaddaa miti. Inni nama tokko jettee akkasitti yaaddaa. Ani kola si jammar jalqaba bifa akkasiitiin si ibsuu yaada. Viidiyoon jira miti. YouTube irratti upload ta'ee jira. Bifa haala sanaatiin si ibsuu yaada. Situ fuudhee ababaa diimaa maal dhatte waan namaa goote ignore na goote. Ababaa diimaa hiriyaadhaaf kennuure nama jaallattee inni hiriyaa ababaa diimaa hin kennamu. Ani jechuun yaada gaafa natti dukkoo gaafa dhufu nan simannee kanaaf eekoo dubbadheera akkasumas immoo dhugaa rabbii dubbachuuf. Ani sorry wantoota tokko sitti soolan jala galte waan jedhamu soolan faan hiriyaa kooti waan lollee irrama bilook na godheera waan ni goonuu hin qabnu atis bilook na gooteetta akkaawuntii kenniti noormaali. Kun anaaf bilook gochuu isa kan barbaade ta'uu godhee wanti na ilaallatu. Si galamti. Anna wanta si jaalladhu soora. Ani laphee korraan si jaalladha. Si galamti. Garaa korraan si jaalladha. Na hubadhu na dhiisi.
Isa kaan mita enga dabarri irratti fidde anaatiin biraazerii kan waan hin eetan. Ani kootuudhaan akkasin jedhe laayifii irratti akkasitti dubbattee uummanni akkana jibbu godhee. Sittani maani gaafa dubbatu na dhaggeeffatu. Jenneen ani waanuma si dhaggeeffatu waanuma sirrii naasoftu mata beeku. Sagalee kee ol kaasti deebi jennaan diddee dhufinis siin jedhe isa dura diddee dhufte bite. Kana booda gucaan qe'eessaadha kan dhufte kaamaan godhare qe'eessaadha. Wasitti mati na dhaggeeffatu. Ani akkota rukkutu barbaadan rukkutu nan danda'a. Itu namni safaraan jiru ta'e waan biraa keessa eegalla. Ani rukkutu kan barbaadu si jaalladhu ta'e akkasuma asitti gadi jedhee isaa reebamtu. Si galamte na jaalladhus dhiisisaa beekoo na reebsiste hin jedhin bakka ani kottuu gadi ba'i itti reeb jedheera uffata akkas jedhe qaba laayivii irra reetee isee akkas jedha namni amma anaan na jibbaara si galamte akkamitti obboleessa ishee reebsiste dheetoo. Waan namni beeku hin qaban waan obboleessi koo si jammar sagalee ol kaasee deemi jedheeni yeroo lamaa sadii itti meera hindide qe'eessaadha kan dhufnee qe'eessaatti kan viidiyoo waraabuu dhufee yaani kaameeraa maanii akkasitti kan inni qabatee dhufe si galamte. So abbaan immoo qe'ee ofii irratti fayyadamuu mirga qabaan ani kootuudhaan hin jenneen wanni isin akka mee dabartan barbaadu. Amma ofii ishee akka gaarii of goote naan akka hamaatti odeessatti. Dhugaa rabbiiti nama naatiin nama na jibbisiiste ofii kee jaallatamummaa godhattee waan jechaa jirta. Ani waanuma kee waan badaa dubbachaa hin jiru mamma namni akkasii jibbus gochaa hin jiru. Siigala miti garuu anaan laayivii irra teessee maal jechuun gaari maal akkana hin jaalladhe. Maal jettee bareessite yuutuubii gaafa gadhiistu biigoo obboleessi ishee na reebe. Sirriidha maal dhalli na reebeera dhugaadha waan dhugaama jiru waan ni godha sirriidha wanta soba wanta hin dubbadhe hin qabu. Amma ani ciqiciqii osoo hin taane akakaroo osoo hin taane rakkoo qabnu akka furannuudhaaf kan inni si waamee. Soori sitti anamma kana booda sitti fufna taanaan sin jaalladha kaleessas taanaan sin jaalladha. Waan soba hin qabne siif kolfa ta'uu danda'a. Gaafa jaallattee waan nettu argaa waan dumasaa jechuudha. Hayyi ati immoo na jaallattaa ni miti abiigoo gaafii takka duwwaan si gaafatta. Na jaallatta miti? Maaf sin jaalladhu. Egaa namni nama jaallatu waan jaallatu sanaaf dhiisa. Ani immoo soolaniin jaalladha. Na jaallatta yoo ta'e waan ani jaalladhuuf na dhiisa. Akkuma dhiphachaan jiran man soolan faana nagaa miti. Maatiin asii waan gaariirra hin jiru dhiphachaan jira gidduutti. Namni soolanii tasaa akkamii dhiphatu hin barbaadu. Dhiphinoo kan keema ilaalta malee amma kan dhiphachaa jiru kan koomii taate. Kun ikkoo salfishii ta'uudhaa mati. Ati nama tokko argachuudhaaf ati bara na argachuudhaaf ikkoo waa meeqa uumte obboleessa koo baana walitti buute inni ufisiin jedhee hin dhufta na cinqita laayivii irra teessee waa meeqa haasofta kuni of jaallatta bakka kuni xiiqidhuma wayiiti jaalala iyyuu miti. Ani soolaniin jechaadha gaa'is. Waanuma xiqqoo irratti osoo walitti buune iyyuu dhiphisuudhuma hin barbaadu. Nan jaalladha miti waanuma inni jaallatu kan inni isa dhiisu malee inni kana biigoo jaalala osoo hin taane dhiiqidha kan itti fakkaachaa jiru amma oonaa galochaadha jaalala isaa ta'uu. Dhiiqummaa waan tokko hin qabu garaa korraan si jaalladha beektatis dura. Waan na jaallattu taanan bakka waan ani jaalladhu saniif na dhiisate ani si faana ta'uu hin danda'u siin jechaan jira miti abiigoo. Faana ta'uu hin dandeessu. Hin danda'u akka hiriyaatitti akka obbolootaatti garuu waliin hojjechuu dandeenya akkuma durii sanitti deebi'uu dandeenya nan rakkoo tokko iyyuu hin qabu siin kana miti ani sababa kiyyaan akka ati miidhamtu akka ati koondishinii hin taane keessa akka ati galtu hin barbaadu gaabbii iyyuu hin danda'u guyyicha siin kana miti eenyumayyuu caala guyyicha ana kan miidhamu sababa kiyyaa wanti ta'e waa ta'aa jetta jechaadha. So akkasitti na hubadhu. Bakka na dagachuu yaalii dubartoota meeqa meeqa sitti haasa'a miti taasa'iin isaan faana yeroo kee dabarsii. Isaan bakka isaaniif yeroo kee laadhu isaan faana gaafa dubbachaa deemtu anaan na dagachaa deemuu dandeessu si gala miti. So akkasii soolaniin immoo yoo barbaadde biloog na godhe maal isa jetteef bakka asirraa akkuma isiin jedhe kana koondishinii mammaan isiin jedhe kana fayyadanii ijoollee dubartootaa faana dubbadhu sana booda biraankii dhallee jettee saamansiisuu dandeessanii si gala miti sana booda kanarra waan ani dubbadhu hin qabu akkamitti akka amansiisuu danda'us hin qabu kanarraa gaas. Ishaan inni kanaaf tiriit na gochuu fi dhaabbata. Koomashillee bakka namni koo yeroo nama laati tiriit nama godha miti. Noormaaliidha suura. Waa baay'ee wajjin hojjenneerra waan baay'ee wajjin dabarsineerra. Dabarsineerra amma biigoo isaan kan amma dhaabee nu dubbisu waa baay'ee waliin dabarsuu keenya akka obbolootatti akka hiriyootatti noormaalitti waa baay'ee waliin dabarsinee waliin nyaannee waliin dhuguu keenya namni si faana dhaabee na dubbisu. Gala miti akka ati miidhamtu haajaan barbaanneef tiriitii isa jettuu fi gaafa nani si faana haasa'u deeyili si faana ni haasaa taanani jaalallati naaf qabdu cimaa deema si gala miti of dabaa deemta si dhumattu si gale kanaafidha kan nani si faana naasu si barbaadu jechuun bakka si faana ta'uu hin barbaadu ergan ta'etti akka ati moor jaalala keessa galtu hin barbaadu akka ati miidhamtu hin barbaadu sanaafidha kan si faana naasu kanaaf ikkoo kan dubartii faana iyyuu deemi haasa'ii yeroo kee biizii godhi isaan faana sammuu kee biizii godhi sana booda na dagatta kan hin jedhu kanaatu.
narraa fagaadhu sitti ibsa fagaadhu waan hin qabu waan kan biraa jiranti siif amma dhugaa rabbii siif qaldii ta'uu danda'a yookaan immoo haasuu siif ta'uu danda'a nagaraattis waan jechuu dandeessu narraa fagaadhu itti lammatas gara siin dawwalu wanti wal nu geessu hin jiru miti waantuma Ani laa naa bilbili siidhiisisii akkati nagaa taatu duwwaadha kan inni barbaachisu gara miti of ta'e bakka akka jalqabaata kondiishinii kee jalqabaatanitti deebi'i nama faana kolfii taphadhu sii gala miti bakka haala ammaati jedhurra jirtu kana jijjiiruu yaali sana booda naa bilbilteef naa bilbiluu dhiisumi inni waan ikkoo akkamsiin jedhu waan duuba dhufuudhaan fedhiidhaan sii gala miti. Waantuma fuddaa galtee waan Soolem naam yoo ta'e immoo sooleetnis taanaan rakkina hin qabu. Dhiifama gaafachuu yoo narra jiraatis dhiifama nan gaafadha. Waan balleessaa waan jedhamte si balleessine ana haala sanaan iyyaanne balleessaan kee guddaan sidha. Hammaqnee madii agallee namni safaraa gargar nu qabnu naam jedhutti ammas tikeetti waan goote. Ani ko eton si dhabuun barbaadu ta'ee waan dumaa beekate. Anis ofirraa rukutuu naam dadhabee waan dinee. Ani kiiraadhaan. Barbaade waan ni gochuu nan danda'a gan jira miti si dhabuurraa reebamee galu kanaa wayii kan jedhu reebamee galu gaasicha waan dhumasaa jechuudha beektatu waan innaa dhuunfaatee manaanis gan viidiyoo sanas yoo ta'e dileet gochuu nan danda'a maal godha amma innuu nama meeqa bira tiiktookii guutuun sadha dileet gootus dhiisus amma viidiyoon already ba'eera wanti dileet gootus tokko hin jiru wanni ta'u ta'uu bira jira. Narraa fagaadhu seetteef lammata siin daawwatu si faana naasu wanti walitti nu fiduu hin jiru. Ani nagaa kee fidhatanii nani kana siin jechaa jiru. Rakkina qaba anaaf hin yaaddeen hundumaaf isi anaaf hin yaaddeen tokko hundumaaf galatoomne anaaf na waan ta'e tokko bilbilaan natti himuu dandeessa. Waan akka siyaasa hundaa. Bilbilaan hanga kana na dhageessa yoo ta'u bilbilaan sitti. Ayi bakka noormaal nonna waan hundumaa guddaa galatoomne wanta kan biraa gidduu keenyatti kun asumarraa kaasne viidiyoon kun aplood ta'a miti gidduutti hin dhaaba. Waan kan biraan qabu. Si galan jedhu wanta dhaabuu qabnu namni soolee jaallatta miti jaalladhu. Inni kaan namni inni kaan inni chufee waan si kadhatu akka waan itti binoor nu gochaa jiru. It's okay. Normal. Isa kaan haasaa jirta haasa'ii waan dhumaa wanti nuuf ishee gidduu jiru asuma irratti dhaabbatee namoonni kan hunduutu wanti beekan jechuudha. Si gammachiisa miti gammadi bakka waan hunduutu wanti gidduu kan jiru asuma irratti dhaabbatee. Ani gaa'is isaafidha kan waa kanaa kan gochaa. Soorii bakka miidhaa oduu naaf hin barbaachisu. Wanta dhaabne hundumaa. Wanduma. Jibbeessin callaan jedhu waan afaanis hin goonsufanii waan goota sammadhiisiisuun dabeera sittiin kaasuwanii hangaraan koo bidda baataa himiin